Walitti dhufeenyi atii fi mucaan viidiyoo waliin hojjettan kun qabdan maalodha? Walitti walitti dhufeenyi keessa. Walitti dhufeenya inni qabnu aniif inni qabnu duraan normaali yaaduma akka tasaa wal barreeyyu. Eshi. Asii galee akkuma tasaa wal barree kazaa asli taarikii kiyya sitti maamkeetii miti maata shkormamman tere. Ay, guyyuma lamatti jaalalli Dubaay deemanii nama qabuu kanan nagaara. Eshi, eshi. Na amansiisa. Eh? Laala siree. Anaan bar kan jaalate sii miti bar. Amma waan akka himaa jiru natti fakkaachaa jiraanu. No, homaa rakkoo qabu. Maaliif beektaa amma faaxee meeqatu jira Dubaay kana, Su'uudii kana, Kuweet, Qatar kana warri waggaa 15, 16 ruuzii kana xalladaa jiru ka daabboon irratti taljii taatee miira keessa hin galle sanumaafi. Silaalee yoo Isaantu jara nu gube laalu miti. jarri dhagaa Asli gurraacha irratti isaan fakkaata. isaanirraa koomentiidha. Viidiyoodhaan nu qaxaqqaxaa oolu bar. Isaan Keetiif ka isaa maayin? Sitti hime kaa laal oggaa duraa akkanumatti obbolauma turreeyyuu akka tasaa wal barree jechuun itti yaadnetii miti. Si galee akka tasaa inni akka na bira dhufu hin beeku an akka inni dhufu hin beeku nama fidee dhufee wal agarre guyyaa duraa. Azaa achi booda gadaa reestoraantii deemne achuma baqa fayyadamne anis nan galee viidiyoo wajjin hojjenne viidiyoo sanarratti an koomentii guutuun numa wal jaalatan wal jaalatan isatu xalabate abbaa na fidellee hin beeku beektaa Dubaay kana gizee tokko hin beekamini waan haalaa ta'e achi booda erga sana baayigiraawundii kiyya nan dhoskee akkan dhufaa jiru manaamina nama tokkotti hin himne erga nas ga'een viidiyoo postote. Siigalee isatu xalabatee dhe Oromoon jirum guuruun gaanjaa garanjaa kaasanii kanuma keessa haa dhufee haa naan jedhe. Amma walitti duuddan. Laakka amma zimennee ma haa naan jennaan nan deebisee fi sana booda gastii hoggaan gale mana hin dhufaa. Achi booda nan galchaa innis hoggaan mana isaa dhaqe na galchaa achi booda wajjin qallanna turree. Sanaa achi guyyaa wayii immoo inni makiina qaba Dubaay kanatti micoo hiriyaa dammee jedhamtu takka fidee dhufe. Kaza suuraa amma wajjin kaane kana akka qaldiitti wajjin kaane sana booda suura sana koomentii guutuun waanuma walaffaa qarri godhanii achi booda asli achi booda numa walaffaa Eega qarri eega uummanni waliin nu jaalate jettanii miira keessa galtanii walitti duuddan. Walaffaa qarre garuu numa walaffaa qarre bakka. Gootittiiti goba. Garuu ati haadha jaalalaati. Yeroo dhiyoo keessatti osoo faaxeen babbareedduu meeqa jirtu qe'ee mucaa bareedaa kana jaalala qaabsisuun kee dinqisiifatamuu qabda dhugaa. Sanyiin kee ka qadhaabatan. Oromoo qabsiise anaa miti Oromoo qabsiise koomentii Oromooti. Kun baala.